આ શમા અરકફુને કમજુર તુ ખબર જેમ તો થોડો ડૂબતો તો કાં કે શો ઓડો કાં કે શો સિંહ કિસ્મના ઓડો અલીના ગુમા બાસ ચાલુ છે અંગ ફોટો ડૂન ગલા આફગા પીબીપીસી અફાન રોમો ઓલિન તાઈસાની મરીમ બિયાલે સા કામડે મગ્રુત્ર કોબિયા કના કનિતને તુબકા તુજરાન પ્રોફેસર મરારા ગુડના કોલોનેલ ગમ ચોયાના ફિના મોની બ્રોંગેલ મેસાની જલજરાન અમલે મેનો મહિતા કેસ જુરુજરાન નાબુકા તુમસાની ઓપચુલી બાઈસા ኮንግረሲን ኦሮሞ ደላዱኛ ማሪቢያ ለሳፈዲ ፊት ኢባቤክ ቶታፊ ሀዮታ ግዱገሌ ሰንጎዳን ረኮፍሮ ዋን እንደንደኝ ኩፋረ ጀቹም እብሰባሴራ ገረ በልበሎም ሰውዱትዮ ጬንሞ ማን ማሪ አመንቲሌ ኦሮሞ ደላዱኛ ዳብሌ አመንቲሌ ኦሮሞ ክርስቲያን እስላም ፕሮቴስታንት ቲቪ ዋቂፈና አዱኛ ረጅረን ሁንደ ወልትርፉን ኤማሰቦ ኦሮሞ ረት ሁንዳውን ረትከን ኖጅቻ ጅሩና ማን ማሪ አመንቲሌ ኦሮሞ ደላዱኛ ጉራን አለሰዴ በረኩመ ለማብድደሚ ለማ ወልገሪ ፈቺሳታ ሲሴን ኤማ በቀቶ ኦሮሞ ቢየ ሳውዲ አራኒያት ወጋ ተኮሊፍ ማን ሄዳ ትደረማ ጅረን ረት ማሪያቲ ኢብሰይ ጅኖ ባሴራ ኢብስ እጅኖ ሳከነ ከሰቲስ ተቆፋውረት ከነርገሙ ማን ማርያማን ቲሌ ኦሮሞ ዲላዱኛ አልማን ኦሮሞ መነህዳ ከሰቲ ድዋኒ ፋከሱ መሳማስ ወጋቶ ኮሊፍ ደረረማ ጅረኒ ገደ ጉዳን ከንት ጠጋሚ ተውሳ ኢብሳ ለማፋ እኙማ ዱርሴ ካን ለሚዮ ፊቲ ደቀቡ ለሚዮ ፊ ዋንቴ ፈዋዝ ኦሮሞ ቢዮ ተርማ ከሰጅራን ሃለሱ ከነሳ በቀቶን ኦሮሞ መነኒዳ ሳውዲ አረቢያ ከሰጅራን ካናፍ ብርማና ጎቹዳን አከደግራን አከድመሳኒ አዱኛ ደገይሰን ዋሚቸጎ ሰደፋ ሞቱማ ኢትዮጵያ ሀለ በቀቶኒ ኩን ኬስ ጀነራል ቺሴ ኢሳን በራሩዳፍ ተታፊን ጎዴን ሙለቱ አቶ መሌ ሞቱማ ለሚለው ፊቲ ፌኙማ ዱረረኮ ኬሳ ሳምባሱ ሶቺ ጎቹ ትርቱሬ አመሌ ሞቱማን ኢትዮጵያ ለሚሌ ሳቢየ ሳውዲ ኬስ ትደረረማ ጅረን ከናሪቲ ዳንገረ ብያ ገልቼ ማቲሳኒቲ ወልት ፊዱ ዮኩን ተውባቴሞ ገረ ብያ ሰደፋ ከጨያኒ ፋክ ሀለ በርባችሱን አሪቲ ዳን ቢረዳበቱ አሚቸ ጎና አርፈፋ ዳብሌን ደግር ሰነሞማ ከነከ UNHCR IOM በቀቶ ተመነን ሄዳ ሳውዲ አረቢያ ከስትደረ ማጅራን ከነከሉ ቡይሳኒ በራራው አምቸጎና ደበልታኒስ ዳብሌን አመንቲ ገራገራ ኢልማኖ ሮሞ መነን ሄዳ ከስትዱ ማጅራን አከሉ ቡይሳኒ ዶልቸን ዋምቸጎና ጀቹን ማን ማርያማንቲ ለኦሮሞ አዱኛ ኢፍሰ ባሴራ ኮንግረሲን ኦሮሞ ደላዱኛ ማሪቢያ ለሳፈዲ ፊት ኢባቤክ ቶታፊ ሀዮታ ግዱገሌ ሰንጎዳን ረኮፍሮ ዋን እንደንደኝ ኩፋረ ጀቹን ኢብሰባሴራ ጉራን አለሳጋል በረኮሎ አብድደሚ ለኮንግረሲን ኦሮሞ ደላዱኛ ማሪ ኢትዮጵያ እንደም ሱብጀክቱ ላልችሱን ኢብሰባሴን ማሪቢያ ለሳቤክ ቶታፊ ሀዮታ ቢየቲና ማን ረኮፍሩ እንደንደው ጀዴራ በርባችሱማን ማሪቢያ ለሳራ ኮፊ ገደዶ ቢየቲ ከሰትዴ ማጅሩ ፍሩፍ ካንጀደ ኮንግረሲን ኩን ወንቶቶቱ ማሪን ሂንጀል ቀቢንጉ ተሙቀባን ካነነ ከዱ ካሰዳቡ ኡመተ ሚደመ ገርጋሩ ሄደምቶተ ሲያሳ ሁንደይኩ ወለቡማ ፊብር መዱማ ቢየቲ ምርከኔሱ ኦራነ ዴማ ጅሩት ጡምረጎቹ ማሪ ሁንዳ አመተ ታይሱ አከሱ መሰመና ኡማ ፊፍ ቶሚና ከቀባቱ ፉንደ ዱራይ ረቶጅ ተሙ አከቀቡ ገመሳን ዋሚቸ ታይሱን ኢብሳ ባሴራ አዲ ብልሱማ ኦሮሞ ኢብሰባሲ ሞቱማን ፓርቲ ብልጽግና ረምቶታ ፊማቲ ረምቶታ ቃማፊ ቀልቢን ሂራርሱ ዳቡቃ በጀኔ ሞቱማን ኢትዮጵያ ካን ፓርቲ ብልጽግናን ሆገነሙ ወርሚቶተ ሲያሳ ደት ሚሴንሱታ ፊ ደግርቶተ ደብልሱማ ኦሮሞ ሂራርሱ ጀቤሴ ከንትፈዮቶ ጫሳን ነገኛ ፓርቲ ብልጽግና ሆገንቶ ጦላና ፊ ሚሴንሶታ ደብልሱማ ኦሮሞ ሴራና ለሂዱ ፊ ማነን ሄዳ ከሰት አዴምሰ ሴራ ተኩመሌ ድረራጅራ ቡፈታሌ ፖሊሲ ፊ ማነን ማይት ጉረን ገራገራ ከሰት ሩን ማቲ ፊ ፍሮተን ኢሳኒ ጀላ ጉሬጅራ ሞቱማን ፓርቲ ብልጽግና ማነን ሄዳ ሴራዋ ፊ ሴራዋን ታኔ አደዳ ከሰት ሄደቶ ተርት ሰርበሚን ሰምር ገደላ ማገጊሳ ካንጅሩ ማን ሄዳ ቡራዩ ግዱ ገለወን ሄደምቶን ትደረማኒ ፊ ተጃጅለ ወይቱ ቲነርገን ከሳስ ቶኮ አለቀቢን ሰበዳ ከነ ሞርሞኒስ ሆገንቶን ኦላኑን አደብልሱማ ኦሮሞ የሮዴራ ዳብኛ ተለገተኒ ጅሩ ከሌ ሰማነ ሄዳ ገላንራ ቡራዩ ትካንደ በርፈማን ጃን ሚልኬሳ ቦረን ከነሳ ያና ዳዊት አብደታ ለሚ
dhibeenyaa gadaa gabbisaa fi battee urgeessaa fa'aa kanneen nyaata lagatan keessatti kan argaman. Sababa kanaanis fayyummaa fi haalli qaamaa fi qalbii waliigalaa hooggantoota olaanoo kanneenii guyyaadha gara guyyaatti hammaachaa jira. Maatiin miseensota olaanoo kanneenis isaan daawwachuu kan dhorkaman yommuu ta'u, isaanis dararamaa jiru. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa yeroo dheeraadhaa beellama mana murtii dhuma hin qabne hordofaa ture. Kaleessa manni murtii galmee isaa cufee bilisa ta'uun kan irra ture. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa mallee mana hidhaa poolisii Meeksikootti argamutti dararamaa jira. Hooggantoota olaanaa fi miseensota adda bilisummaa uraanoo hedduu mootummaa bilisiginnaa mana hidhaa tursiifaman gidduudha. 30 kanneen ta'an buufata poolisii sabbataatti hidhamanii jiru. Gabaasni dhihoo kana bahe akka mul'isutti hidhamtoonni siyaasaa kunneen tajaajila nyaataa, bishaanii fi fedhiiwwan bu'uuraa namoomaa dhabanii rakkachaa jiru. Dargaggoo Dachaasaa Wiirtuu, gaazexeessaa Biqilaa Amanuu fi gaazexeessaa Dassuu Duulaa fa'aa kanneen nyaatni isaaniif hin eeyyamamnee fi hin dhiyaanneefidha. Hoogganaa buufata poolisii sabbataa kan ta'e Saajin Dajanee Kabbadaa kan jedhamu nyaata maatii fi firoottan hidhamtootaa gara buufatichaa fidanii dhufan akka balfaatti lafatti jalaa gateera. Walumaa galatti lammiilee fi hooggantoonni kunneen seeraan ala hidhamuu fi fedhiin bu'uuraa namootaa jiraachuuf isaan barbaachisu dhorkamuun kan maatii firoottan adda bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo hedduu gaddisiisee jira. Mootummaan bilisiginnaa sarbama mirga namoomaa lammiilee irratti itti fufiinsaan raawwatu arguun nama dhukkubsa. Faallaa kanaanis mootummaan bilisiginnaa sarbama mirga dhala namaa akka geggeessu hayyamni waan kennameef fakkaata. Ibsa kana wayita barreessinu kanatti haalli qaamaa, qalbii fi fayyummaa hooggantootaa fi miseensota adda bilisummaa Oromoo kumaatamootaa lakkaa'amawwan manneen hidhaa hiraarsa paartii bilisiginnaa lakkaa'amanii fixuu hin dandeenye kanneen guutuu Oromiyaa keessatti argaman guddoo nama yaaddessa. Hooggantootaa fi maatiin isaanii kunneen mootummaa paartii bilisiginnaan kan dararamaa jiran sababuma ejjennoo siyaasaa isaaniitiin qofa. Haalli kun naannolee biroo biyya Itoophiyaa keessattis garaagarummaa homaatuun qabu. Kanaaf hawaasni idil addunyaa addatti jaarmiyaaleen mirga namoomaa hidhamtoota siyaasaa sagalee hin qabne kanneen cina dhaabbachuun addi bilisummaa Oromoo waamichanii taasisa. Akkasumas uummanni Oromoo fayyummaa hooggantoota kanneeniitti dhiyeenyaan hordofuun hidhamtoota kanneenii fi maatii isaanii biraa akka dhaabbatan daballee ni gaafanna jechuun addi bilisummaa Oromoo ibsa gamasaan jiru gurraan ala 10 bara 2022 baaseera. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi namoonni biroon galmee isaanii jala jiran ammallee manuma hidhaa keessa jiru jedhan abukaattoon isaanii Obbo Tuulii Baayisaa. Gurraan dhala 9 bara 2022 dhimmi isaanii mana murtiitti dhiyaate kan ture hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa hiikamanii rooduun jedhu miidiyaa hawaasaarra naanna'aa tureera. Abukaattoon isaanii Obbo Tuulii Baayisaa yaada kennaniin dhimma Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa irratti manni murtii federaalaa dhadhacharra ooleen eenyu akka isaan hidhin beekamu jechuun galmee isaanii cufeera. Hidhamtoonni kunneen hiikamaniiru jechuun oduu miidiyaa hawaasaarra naanna'aa jiru kijiba kan jedhan Obbo Tuuliin mana hidhaa dhaqanii Koloneel Gammachuu arguu isaaniis gamanumaan dubbataniiru. Manni murtii osoo maamiloonni isaanii hidhaanii kamiin galmee cufuun sirrii mitis kan jedhan manni murtii galmee cufuun dogoggoran akka keenyatti hin fudhannu nu hin gammachiifne silaa warra seeraan ala isaanii irratti tarkaanfii fudhachuu kan qabu beenyaan kaffalamuu fi qabas gadi lakkifamuu qabus jedhaniiru. Manni murtii dhadhacha gurraan ala 9 bara 2022 abbaan alangaa mana murtii erga akka gadi lakkifamanii mallatteessee hidhaa turuu isaanii irratti qorannoo akka godhu murteessuu kan himan kunis adeemsa sirrii miti jedhan warri hidhaa jiran seera ala hidhamnee nuufaa qulqullaa osoo jedhanii manni murtii dhimmicha qulqulleessuun osoo irra jiru abbaa alangaa isaa ofii hidhee ani hin beeku jechuun qoradhu jechuun nuuf hin galus jedhan. Abukaattoon hidhamtoota kanaa guyyoota dhufan hidhamtoota hoogganaa adda bilisummaa Oromoo biroo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waliin haala wal fakkaataa keessa jiran waliin mari'achuun waan gochuu danda'an irratti akka mari'atanis gamanumaan dubbataniiru. Manni murtii galmee kana yoggaa cufuu qaamni hidheen beekamu jechuun isaa waan namaaf liqimsamneedha kan jedhan Obbo Tuuliin maamiltoonni keenya eegdota jaarmiyaa qorannoo yakka federaalaan dhiyaachaa osoo jiranii mootummaatu hidhe jechuu hin dandeenyu kan jedhan nama liqimfamus jedhaniiru. Poolisiin federaalaa poolisii Oromiyaa toleraan nu bira kaa'e jecha quba walitti kan qaban yoo ta'u namni akka qodaatti toleraan kaa'amu seera keessa hin jiru jedhan. Galmeen erga cufamee hireen hidhamtootaa maal ta'a jennaan nuti hin beeknu jedhanii jechuun
haalli achi rakkisaa ta'us himaan. Obbo Tuuliin ogummaa seeraa kana keessatti muuxannoo waggaa 20 kan qaban osoo himatamaan hidhaa hin bahin galmee yeroo cufamu takka argeen beekus jiraniiru. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo kanneen akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Abdii Rakkaasaa fi kaanis erga mana murtiitiin bilisa jedhamanii ji'oonni lakkaa'amus hanga ammaa sababoota ifan ta'aniin osoo hin gadhiifaman hin jiru isaaniis gamanumaan addeessaniiru. Afgaaffii BBC afaan Oromoo waliin taasisanii mariin biyyaalessaa akka amma deemaa jirutti rakkoo biyya kanaa kan hiikunatti hin fakkaatu jedhan Piroofeesar Mararaa Guddinaa. Lolli amma biyyattii raasaa jiru kun osoo hin jalqabin dura faalli marii biyyaalessaati yoo jennu mootummaan nun dhageenye jechuun kan dubbataan dura ta'an koongirasii federaal Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa mariin biyyaalessaa amma qophaa'aa jiru kunis fala waan fidu miti jedhan. Waraana kaaba Itoophiyaa waggaa tokkoo fi ji'a 4 deemaa jiru akkasumas dhibdeewwan siyaasaa kutaalee biyyattii adda addaa keessatti lammiilee nagaa rakkoof saaxilaa jiru fura jechuun mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa gaggeessuuf sochii erga jalqabee olee buleera. Marii biyyaalessaa mootummaan rakkoolee biyyattii keessatti deemaa jiru aara galfachiisa jechuun sochiitti jalqabe. Kanaafis koomishinii hundeessee koomishinaroota eeruu uummataatiin akka filatamu ta'uun yeroo ammaa kana namoonni 42 kaadhimamanii yaadni uummataatti kennamuu irratti argama. Wanta gurguddaa lamatu jira kan jedhan Piroofeesar tokkoffaa marichi hundaa'ammachuu turre jiraata amma garee tokko duwwaadha kan keessa jiru jedhan. Inni lammaffaan koomishinarii waan kana raawwatu immoo bilisa ta'ee hin ijaaramne kun silaa hojii mootummaati. Akka amma ilaallutti rakkoo biyya kana waan eekunatti hin fakkaatu jedhan. Koongirasiin federaalaa Oromoo adeemsa marichaa irratti qaamni maricha geggeessu walaba miti jechuun marichatti hirmaachuu waamicha taasifameef akka hin fudhatin hafes gamanumaan himaniiru. Kana malees adeemsi marii kanaa karaa fala fiduun deemaan jiru jechuun dhaamni isaanii xalayyaa ergawwan ijoo 4 qabu mana marii bakka bu'oota uummataa fi waajjira ministeera muummeetti galchuus gamanumaan eeraniiru. Xalayyaan isaan galchanis ergawwan ijoo 4 kan qabu yoo ta'u isa keessattis mariin kun hundaa'ammachuu akka qabu koree waan kana gaggeessus bilisa ta'uu qaba kan jedhudha. Rakkoon biyya kanaa bal'aa waan ta'eef qofaa hin deeminaa jennee gaaffii gaafanneef ammallee deebiin arganne jedhaniiru. Koongirasiin federaalaa Oromoo filannoo keessaa dhiibamee bahe kan jedhan Piroofeesar Mararaan Guddinaa akkaataa amma deemaa jiruun marii biyyaalessaa kana keessattis dhiibamne ba'uun keenya waan afumti jedhan. Miseensota 42 kanneen koomishinarii marii biyyaalessaatiif kaadhimamanii amma yaadni uummataa irratti kennamu jiru kan ilaaleenis akkas jedhan. Namoota kana keessaa kan hin bebbeeku kan jiran yoo ta'u hiriyyoonni kiyyayyuu keessa kan jiran rakkoon isaa namoonni kun eenyuyyuu kan jedhu osoo hin taane namoonni kun akkamitti dhufan, akkamitti deemu, garee kamtu isaan fide, maal gochuu danda'u kan jedhu gaaffiin jiras jedhan. Ulaagaan namoota komishinii hojii akkanaa hojjetu ittiin filatamuun yoo madaalamu namoonni filataman kunneen madaala ulaagaa faranjootaas ta'ee karaa aadaa jaarsummaa biyya keenyaas kan hin guunne jechuun dubbataniiru. Faranjoonni qaama sadaffaa, qaama walabaa kan jedhan garee lachuurraa kan bilisa ta'e jechuu akka ta'e akka aadaa biyya keenyaatti yoo ta'e illeen jaarsummaa garee lachuutu kaawwata. Inni ammaa kun lamaan hontaane jechuun gamanumaan yaada qabanillee ibsaniiru. Paartiin Koongirasii Federaalaa Oromoo mariin amma taasifamuu jiru kun qaama bilisa ta'een akka geggeeffamuuf hunda akka hirmaachisu waamichaa fi qabsoo karaa nagaa taasisu akka itti fufus gamanumaan Piroofeesar Mararaa Guddinaa himaniiru. Addi bilisummaa Oromoos gama isaatiin marii biyyaalessaa biyyattiin taasisuuf deemtu kanarratti waamichi taasifameef akka hin jirre dubbii maannaa bichaa lammii gammachuu himeera. Marii biyyaalessaa amma deemsifamuuf jedhu kanas akka jaarmiyaatti waan beeknu hin qabnu, waamichi dhaaba keenyaaf taasifameef hin jiru jedheera. Addi bilisummaa Oromoo ammaan durallee biyya kanaan mariin biyyaalessaa qofatu furmaata jedhee gaafachaa kan ture akka ta'e obbo Lammiin kan dubbatan yeroo miseensonni dhaabichaa hedduun mana hidhaa jiran kanatti waa'ee marii biyyaalessaa haasa'uun baay'ee ulfaataadha jedhan. Haaluma wal fakkaatuunis miidiyaan Addis Istaandard, aangawoonni paartilee KFO fi Adda Bilisummaa Oromoo dabalataan Addi Bilisa Baasaa OGADN kaadhimamtoota miseensota komishinii marii biyyaalessaa irratti mari'achuuf waamicha afyaa mana maree bakka bu'ootaan dhiyaatee fi ture diduu gurraan dhala 4 bara 2022 gabaasee ture. Miidiyaan kun paartilee sadan irraa yoo mirkaneeffadheera jechuun akka gabaaseetti adeemsichi walabaa akka hin taane, dhimmicha akka hin beeknee fi hunda kana hammate miti jechuun akka hirmaachuu dudan kaaseera. Manni maree bakka bu'oota uummataas hundeeffama koomishinarii marii biyyaalessaa kan mirkaneesse muddo 29 bara 2021 ture. Komii paartileen kunneen kaasan irratti gama mootummaan amma dura deebiin kenname jiraachuu baatus milkaa'ina marii biyyaalessaa karoorfame irratti yaaddoo guddaa uumee jira.
ኦቱ ኦዱ ኬንያን ጎለቤን አንገፎት ኦዱን ረዴቤሲ ያደቺሳ አፍጋ ፒቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ወሊንታይሰኒ ማሪን ቢያሌሳ ከአመዴ ማድሩት ረኮብዬ ከና ከኒት መቱ በቃቱ ደዳን ፕሮፌሰር መረራ ብትና ኮሎኔል ገመቾ የናፊ ነሞኒ ብሮንገል ሜሳኒ ጀለጅራን አመሌምኑ መሄዳ ኬስ ጅሩ ጀዳን አቡካቱን ሳኒ ኦበቱሊ ባይሳ ኮንግረሲን ኦሮሞ ድል አዱኛ ማሪን ቢያሌሳ ፍዲ ፊዲ ባቤክ ቶታፊ ሀዮታ ግዱ ገሌሰን ጎዳን የረኮፍሮ ዋን እንደንደኘ ኩፋረ ጀቹም እብሰ ባሴራ ኩንን አንገፎቶ ዱትረኒ ወዱን ካንኬን ሾራፍ እንዴ ፈቴሲኒ ፕንያቴ ከነ ፈካተ ቱሬ አንገ ወዱ ብራ ውልት ደብኑቲ አንከኒስ ወሊን ቱሬ ጉመባሰ ጫሉሲ ኦሮብላ